Wahum mawsuufuuna, duuba maleeykoonni wassafamoodha. Bi'azami al-ajsaami. Qaamni isaanii qaama gurguddaa ta'uudhaan. Wal-khalqi. Uumaan isaanii uumaa gurguddoo ta'uudhaan. ففي صحيح مسلم من حديث عائشة رضي الله عنها وقد سألت النبي صلى الله عليه وسلم. وقد سألت النبي قونا haala dhugaa nabiyyii gaafatteen. أما قوله تعالى. Maanaa jecha rabbii keenyaarraa. ولقد رآه بالأفق المبين. Wallaahi kahadhee dhugaa nabi Muhammad Jibriil ni arke. Bil-ufuqil mubiiniin moggaa samii ta ol moggaa samii ta dirree baatuu taatetti arke jira rabbiin. Kanarraa ni gaafatte. فقال. Nabiin ni janiin. إنما هو جبريل. Bar kaniin arke sun Jibriili janiin. لم أراه على صورته. Lam arahu godhi. An Jibriilin garre jan alaa suuratii uumaa isaa. التي خلق عليها. Allatii khuliqa alayha. Uumaa isaa tarratti uumame irratti akkaan garre jan. خير هاتين المرتين. Marraa lameen tana malee. رأيته منحبطا. Reeytuhuu godhi. Duuba isaniin arke jan munhabitan. Haala gabbu'aa teen. من السماء. Samiirraa. سادا. Cufaa teen. عظم خلقه. Izamu khalqii guddinni uumaa isaa. ما بين السماء إلى الأرض. Samii fi dachii gidduu jan guddina irraa lala. Samii fi jaddi dachii samii fi dachii gidduu guddinni qaama isaa cufaa haala teeniin arke jan. وروى الإمام أحمد عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول ربي ni arke. جبريل. Jibriil. في صورته. Suuraa isaa keessatti. وله 600 جناح. Haala goblaan 600 isaaf ta'een. كل جناح منها. Kullu janaah minhaa kulliin goblaa isaa sun irraa ta'e. قد صدق الأفق. Moggaa samii tana dhugaa ni cufe jallala. يسقط من جناحه. Duuba ni bubu'a jan min janaahi goblaa isaarraa. من التهاويل. والدر والياقوت waan akka ziqiyaa tanaa bubu'a jallala waan ifaa tana jechu taawiilli waan ifaa jechu. ما الله به عليم. Waan rabbiin beeku wanni rabbiin beeku goblaa isaarraa akkasi bubu'a jaa wanni akka ziqiyaa ta'iftu tollala. قال حافظ بن كثير إسناده حافظ بن جيد. كثير أكجي سنني خن سنني حديثني خن سنني ساغاري لا أجي. وروى أبو داود من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. رسول كجان. أذن لي. أذن لي. هيمنا قدو قدبجان. أن أحدث عن ملك. أن أحدث قدي. أنا أسو عن ملك من ملائكة الله. ملائكة تقهم ملائكة ربي راتر راها سو هيمننا قدبجان. من حملة العرش. ومرشي ربي باتين أبت الرالتين. إنما بين شامة. أذنه. إنما بين شامة أذني. كتشين قرصاتي في. واتقه. شيخ ساجد دولا. مسيرة 700 عام. أمنا. أما 700 جيون أمني دي ملالا. قدني. قال هيثمي في الجميع. قال الهيثمي نكجي مجمع خطاب جان كيست. رجاله رجال الصحيح. حديث خان رجال لسا رجال سيئاتي يجي. ومن صفاتهم. أما اللي صفة ملائكة. أنهم يتفاوتون في الخلق. إسان كن أوما خيس والدبن. ومقتدار. والمقدار. مقدار قدري خيستيس درجة خيستيس والدبن. فهم. إسان. ليسوا. إنتاني. على درجة واحدة. درجة ذكرتي. فمنهم من له جناحان. إسان الرا نما قبلا لما كبوجرا. ومنهم من له ثلاثة. نما صديق كبوجرا. ومنهم من له أربعة. نما أفر كبوجرا. ومنهم من له 600 جناح. نما بجا كبوجرا خنو كان ولد دجتو. قال تعالى. الحمد لله فاطر السماوات والأرض. الحمد فارو لله ربي في. فاطر السماوات والأرض وما سميدكي خنتيجا. جاعل الملائكة. قدا ملائكة خنتيجا. رسلا. إرجاء. أولي أجنحة ملائكة قبلوني خنتانجا. مثنى وثلاث ورباع. غرين كنكبو غرين سدي خنكبو غرين فرخ كبوجا. يزيد في الخلق. وما ملائكة خيسني داجا. ما يشاء. وانفله. إن الله على كل شيء قدير. ربي وهم دردن دادا أجا. ومن صفاتهم Ammallee sifa isaaniirraa الحسن bareedina. والجمال. Alhusnuun qooqoomina, waljamaalu bareedina. وهم على درجة عالية Darajaa ol taate irra jiran من ذلك. Qooqoominaa fi bareedina irraa jechu. من ذلك قال تعالى في حق جبريل عليه السلام. Rabbiin obbuu Jibriil nu himu akka jiru. علمه شديد القوى. Allamahu nabi Muhammad ni barsiise je, shadiidul quwaa, nama kaan jabaa ta'e barsiise ja. ذو مرة فاستوى. Saahiba bareedinaa kan ta'e ja. قال Tawaa uumaa isaata Rabbiin isa uume irra dhaabbatee diriiree ja. قال ابن عباس رضي الله عنهما. Abdullahi ibn Abbaas akka jiru. ذو مرة jechuun ذو منذ الحسن. Zuu manzarin hasanin, saahiba harkaa bareedinaa kan ta'e jechuudha je. وقال قتادة. Qataadaan hogguu fasaru akka je. ذو خلق طويل حسن. Saahiba uuminsa, saahiba uumama dheeraa, uuminsa dheeraa bareedaa kan ta'e jechuudha je. قال تعالى. Achumarra bullaaya hanguma kana bilcheessa.